mul'isai garanke qajeelaato laphenke banamahata umale sittom mul'isai akkuma sila dubbat waaqayyo mana namatti mul'ifnan waaqayyo gola namatti mul'ise jechuun gaaffiin hin jiru waan biraan hin jiru dhukkubni hin jiru gaafa waaqayyo sitti mul'isu keet wanti hundumtiyyuu hin sokka gaaffiin kee hundumtuu deebiin argata dukkanni kee hin ifa seenaan kee hin ilama amma garuu siin kadha garaa keetiin barbaad waaqayyo sitti ofaa mul'isu haleluuyaa ila namni fayyuudhaaf qorichi garaa garaa hin barbaada doktari bira hin naqa iddoo garaa garaa hin naqa akkamittan fayyadee fala barbaada doktariinis waan sana dhukkuba sana hin arganne taanaan nama sanaaf qoricha kennu tokkoyyuu hin kennu yoo kenneefis fayyuuyyuu hin danda'u namichi namni kamiyyuu taanaan fayyinaaf yookiin jijjiiramuudhaafiti waan tokko hin barbaada jireenya isaa irratti amma isaa mul'atutti hamma jireenya isaatiin mul'atutti hamma mana isaatiin mul'atutti hin barbaada ni galeera hin barbaada jechuudha namni hin barbaada gaafa argatu garuu qoricha gaafa argatu hin fayyaa haleluuyaa waan tokko dubbachuuf hin jedhu waaqayyo galgala kana sitti mul'isuurraan kan ka'e haleluuyaa gaaffiin kee hundumti isaa deebi'ee argatu maqaa Yesuusiin amiin iyyitee meenya talaala ilala alma keessa nama sadi naan jedhaa jira furri qulqulluun ilala nama sadi asuma raayyuu galgala kana waaqayyoollee lafa dhibeeke lafa hibbooke siigaa waaqayyo haleluuyaa amiin maqaa Yesuus amiin nagaamu maqaa Yesuusii gadhiisiitiin nagaamu ameen jedhe Amen. nagaamu hin jedhe nagaamu sagaleen kee nagaamu nama amma maqaa amanaa jiru maqaa Yesuus Kiristoosiin haa ta'u Amen. maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin haa ta'u haleluuyaa Amen. wanjoo sirra jiru wanjoo jireenya keessa jiru maqaa Yesuusiin kan ka'e haa ta'u Amen. kajamu maqaa Yesuus Kiristoosiin haleluuyaa haleluuyaa ila afurri waaqayyooni waan nama keessatti dadhabe laphee namaa keessatti waan dadhabe afura namaa keessatti waan dadhabe gaa'ela namaa keessatti waan dadhabe waan bakka akka nama lubbuu keessaa ba'etti akka waan du'e tokkotti dhaqeetu qilleensa wayitu itti bubbiseetu jireenya namaa keessaa waatu ka'uu jalqaba haleluuyaa Amen. waan jireenya namaa keessaa kaasu qaba waaqayyo waan laphee namaa keessaa kaasu qaba waaqayyo waan nagaa namaa keessaa kaasu qaba waaqayyo teelaaraa kamaanatu nabara amiin janana sokoprati kamanato sokopije klasi abara labos Amen. laphee banama haleluuyaa qalbii banama haleluuyaa amma waaqayyo gooftaan lafa hibboo keessanatti lafa gidiraa keessanatti irree waaqayyo amma siif haa dhufu haleluuyaa Amen. irree waaqayyo haa dhufu waan gosi qabe irratti irree waaqayyo haa dhufu waan jalaan bahuu dadhabe irratti irree waaqayyo haa dhufu amma yeroo kana natti maqaa Yesuus Kiristoosiin nana jeche laayivii irraan hordofaa kan jirtan irree waaqayyo eegaa kan jirtan waan humna keessaniif dadhabame irratti irree waaqayyo kan eegaa jirtan ganama galgala boosanii kan dadhabdan beekaan kan dadhabe irratti irree waaqayyo magaruu hin dhufu haleluuyaa irree waaqayyo ni sodaachisan hin dhufa fayyinaan hin dhufa eeggarsaa hin dhufa tullu sirraa garagalchaa hin dhufa hibboo qiicaa hin dhufa haleluuyaa Amen. Ida nanda koso koprekite te kipelara la bota ki ababa sha haleluya maqaa Yesuus Kiristoos wanti sammuu keerra taa'ee jiru wanti jireenya keerra taa'ee jiru wanti maqaa keerra taa'ee jiru wanti eenyummaa keerra taa'e haggalagan sirra maqaa Yesuus Kiristoos Naazreeti amiin gara keenya waaqayyo rakkannaan jedhaa jira namoota ilala namoota akkuma nama hirriba keessa dammaqutti wareeranii kaanitti namoota jireenyatti dammaqsuun qabanaan jedha waaqayyo namoota dammaqsee isaaniif bariisisuutu jiranaan jedha waaqayyo yoom gaddi koo kun narraa ka'a yoom boochi koo kun narraa ka'a naa kadhatama garuu ani jijjiiraman qabu natti dubbatama namoota jirantu jiru garuu isaan kanan dammaqseen kaasa isaanumatu rafee jira achiin dammaqsee isaan kaasee isaaniif bariisisanaan jedha waaqayyo gooftaan Karasi jalabadi argita amma haleluya Karasi jalabadi mul'ata si jalabadi haleluya maqaa si jalabadi tu si deebi'a rakkaatoo kootoo
Imekana soko bachikara dokama. Namni damma kajiru mo namni wasitna kamajiru mo. Hallelujah. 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 Kani amantidan hallelujah. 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 Ugasin jana wakayo dimma ki hojjeta. Ugasin jana wakayo reenya ki hojjeta. Haaraa godha wakayo. Hallelujah. Haaraa godha wakayo. Mul'ata ki haaraa godha wakayo. Abjuu ki haaraa godha wakayo. Maqaa ki haaraa godha wakayo. Ola kaka kamo toso koto koto. Ebrita na seka baba shela. Rakata to koso. Hallelujah. Amma wakayo gara ke dhufaa jira. Imalli wakayo gara ke dhufaa jira. Hallelujah. Amen. Malagi ke sa tuwa kayo nargito. Tuba jira tuwa kayo nargujar ka. At amya ka nagreyo. Namuta ba yesin ni galanjo. Wani yesi ke sa ni muwa siniti na gamajun. Sinyata jiro to jun. Isim baga gamadan. Amma wakayo sinkesa kaud abjir. Apuri wakayo no jiro sinkesa damma kud abjir. Malagi ke sa damma ke hojo jiro abjir. Wanto tab sur abjir. Amen. Nejira Yesus jari malu. Jira Yesus. Amen. Nejira Yesus jari malu. Rakas. Jira Yesus. Amen. Motira berakan jatuh jur tu kuni harga jualkan. Ingkalat tasan, sigara tamasan, otta masana jur. Masih kami simpe. Dah fizik tidak. Baka mali ani hijet malian. Kiyo makesanan nufte kesa baudat kerde karda. Baka wantes siraja musjid. Ijita zindadab kalakte zindadab sikar dame zindadab dia. Kasidi umo jirenya mumtika yunagangkap. Jirenya madiga mo kesa dapat. Jirenya manukusa tahu kesa dapat ta. Nigar men. Kabar gijis. Har nagar wakayo manak hengalas ginjat. Amen. Amen injaru. Amen. Amen. Amen jadi. Amen. Amen. Sini mali tenabar tu. Tenabar. Wakayo gofta. Haladan. Gam. Amen jatun ko sibi sinta safi sinta. Amen. Amen. Ini nafta esa na menjat. Tese to ina nafta. Amen. Amma garu na makan nani kasi injat ajar. Ibsa Amen. abit itu no mesiti kabat. Amen. Ana sirra gumut jira ni wakayo. Wana sirra. Amen. Maka sekabo koso koto koto. Nikara sekabara. Amen. Ya baka sekabo to koso prosa kita selara la boda bara. Amen. Nama mane tandar. Nama mane tandar. Amin. Isa sinyat, isa jirenya kenyat. Isa nagat kenyat, sinyat. Amen. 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 Itu hera Yesus. Amen. Bekera, akayana na duka malo. Yadi na ko eda. Yadi na ko. Yado ko baje dani. Ya setana. Ya setana. Ya abar sai dani. Ya abar. Ya salita dani. Yesus sekali fera dani malo. Yesus fera. Hallelujah. Yesus rakina kira dema. Yesus lo pasera tabu dema. Sirra dema fera. Hallelujah. Amen. Resila abu fera Yesus Kristus. Amen. Kase kaborada. Gansin injala milana. Yatingolo makero adabat. Wan resila abu kabaguftan. Amen. Amen. Nama amane fato maka Yesus Kristus. Amen. Amen. Nama amane fato maka Yesus Kristus. Amen. Kani kay maka Yesus Kristus. Amen. Amma dime elala akajatu bitu mutakaku mata make kabaduti ila mutege ra kabaduti har kabair je amuru waitu siar gat hallelujah takasi basa sinjara wa kayo kabair je kai dem Amen. der kabair je deri kai deri la taso kopate kamo na se kabarade bai maka Yesus Kristus inar har kabai maka Yesus kai deme ye har kabai bai aja jera maka Yesus Kristus abin sira tua mera
Abura waaqayyo sirratti waame. Amen. Abura si baasu sirratti waame. Yes, yes. Amen. La. Harka baasaa jira ilma waaqayyo. Harka baasaa jira ilma waaqayyo. Harka maqaa Yesuus Kiristoos. Amen. Harka maqaa Yesuus Kiristoos. Amen. Yesuus yaadinaan. Yesuus yaadinaan. Amen. Amen. Wow. Amen. Wow. Galateeffadhaa. Amen. Mana walitti bu'ee waaqayyo sirra dhufeera. Amen. Takaallee sirraa citaa jira. Amen. Qabamee sirraa citaa jira. Harka si baasaa jira. Laataa sokko bakki amaanaadha. Hallelujah jedha. Yes. Yes. Manfas Qudus. Yes. Yaadinaan Yesuus. Yaadinaan Yesuus. Hallelujah. Yaadinaan Yesuus. Kamoot, kamakara, kamashita. Kairgiman. Hallelujah. Yaadinaan Yesuus. Hallelujah. Jabadhaa mee horii rafaa jirtanis mataa maraasaa giddiin qabiina. Waaqayyotu jira. Wow. Galateeffadhaa fi waaqayyoodha. Jira Yesuus jira Yesuus jira. Rakkasu kotoko. Emena nakki abaqa. Abiddi amma na argata jiru si argatu. Amen. Si argatu maqaa Yesuus Kiristoosiin. Amen. En arga yolkaas seena ishee jakkeetti gurraacha. Harki yolkaas. Siin galle malee abiroo waaqayyo si argataa jira. Fuula keetu nama haaraa ta'aa jira. Gamana sirraa si ilaalaa jira. Maqaa kee geeddaraan jira waaqayyo. Eenyummaa keessa mooba ijaaran geeddaran nama haaraa taata jedhaan jedhaa jira waaqayyo. Maqaa kaleessaatiin hin beekamtu. Eenyummaa kaleessaatiin hin beekamtu. Jaaddaa kaasoo kookolaadhaa. Kama namatti tolaa jedhan. Kama namatti tolaa. Raataa kaasoo kookwaajii kabaraa laboodhabaa. Laka yasrasanyi ችግር ጥያቄ ይምሮ መኖሬ ከኢየሱስ ጋር ለካ ያስረሳኝ ችግር ጥያቄ ጃካሶ ኮፓካሴ ላራዶ ቶኮ ላራ ላቦራ ላባባባባሽ ላራራ ራስ አርገ ሴን አከይ ናርገቴረ ጀድ ማለት ነጋ amma maqaa Yesuus Kiristoos amma maqaa Yesuus Kiristoosiin fuulli kee geeddaramu. Amen. Naargateera. Amen. Amma maqaa Yesuus Kiristoosiin fuulli kee geeddaramu. Warri zuumi irraa waan diddaniif warra laayifiitiin kadha. Warri isin hin diddamini hin quuftanii takka baachu. Laayifiirra kan jirtan. Laayifiirra kan jirtan. Laayifiirra hordofaa kan jirtan amma teessanii otoo iddoo jirtanii kallattii garaagaraan hordofaa kan jirtan amma fayyina waama. Irree fayyisuu waaqayyo isin irratti waama. Irree gargaarsa waaqayyo isin irratti waama. Irree abbummaa waaqayyo isin irratti waama. Amma yeroo wanti haaraan irree waaqayyo inni buteessi baasu si argatu maqaa Yesuus Kiristoos. Duubii keessan hordofaa kan jirtan irree waaqayyo inni waan haaraa godhu sirraa dhufu. Maqaa Yesuus. Irraa dhufu maqaa Yesuus Kiristoos namicha irraa dhufu maqaa Yesuus. Dhugaadha namoota baay'ee irraa waatu dhufa. Sirraa dhufu maqaa Yesuus. Abiddi nama fayyisu. Sirraa dhufu maqaa Yesuus Kiristoos. Mana irraa dhufu. Irraa dhufu. Dhagaa baate, eebba baate, birmadummaa baate. Sirraa dhufu. Sirraa dhufu. Amma dhiphina keessa kan jirtan dhiphina keessa sin baasa. Ergamaan dhufaa keessan baanee sin baasu dhufeera. Wow. Amen. Sagalee dhageessisinaa maaloo sagalee dhageessisinaa. Ergamaan nagaa baatee deemu. Inni nama hiiku, inni seenaa nama geeddaru, amma eebba baate, abidda baate gara kee dhufu. Waaqayyoota akkanaan jedhaa jira. Biyyuma kan kam jirtan deebii fidee
ergamaan tokkotu deebii fidee gara keessan dhufe. Hallelujah. Amen. Sinif kan dadhabame laabii jala kan jirtan deebii kan dhabdan waan keessa jirtanitti deebii kan dhabdan waan hojjetanitti deebii kan dhabdan amma garuu ergamaan tokko deebii baatee gara keessan dhufaa jira. Amen. Si dhukkuma fayyina fidee gara kee dhufaa jira. Amen. Balbala sirra balbala banamaa fidee gaaffii keetiif deebii kan ta'u fidee gara kee dhufaa jira. Amen. Gara kee dhufaa jira. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Malo jira Yesus jadi malo sosocho iti jira Yesus jadi video ke mana jira Yesus jadi malo video ke mana jira Yesus. marala so dakase kabala diaba. Hallelujah. Tugan sinjala salqatu sinjala waaqayyo ulfinatu ta'e salqatu jedha ilmi waaqayyo salqatu kama salqinafta wayyo salqate lama jedhu jiru salqatu jedhe waaqayyo jedhe waaqayyo salqatu jedhe waaqayyo ola tana gannat ela gannat sinjatu jiru arge kol kas Rata ko soko paka rata ke amana to Ilara to ko sika barrasela la bota ke amana naso Jilara ka soko bratia kana nama Dubada malo yes Mudira ka badan matan Berkasel ka mudira ka sika Dibina na ribada Makai ela Laivira no bajir oboletin tok Laivira beji jala jirta beji jala jirt Rakina ma ke jirt Gafi kabda Binti ke magal bayi kan nama dibu kesa ipoi apa kesi jirta duar jirenyo kesi jirta yadai sinja ubalitinana binti ke magal ubaliti dok gur elama yero laga jirta gur samun ke bayi sitte daga wanda sitte daga ne jirta bijaran dur fajir tawan beda yadai buten ke sasibasa hindut sina jesu sinja waqayut wayyo waqayut nakakabe jecha tam eye ilmu waqayut sikakabajir Pijilan, amurri waaqayyo si kakkabajir. Lamma, hallelujah. Sirraati kitajir. Dukkana tu sirraati kitajir. Wantu tu sirraati kitajir. Sirraati kitajir. Waaqayyo tu sirraati kutajir. Amen. Jesus name. Marada koto ko bajaka baba. Amen. Amma yuwalif koda walga. Wanti ku walga. Walif koda wadi peji jala jirta dhugaa sinin jedha waaqayyoota akkanaan jedha namootan birmadhu fan qabanaan jedha dhugaa siin jedha sii birmata waaqayyoota sii birmata waaqayyoota sii birmata waaqayyoota maaloo iyyagoo kana kan dhagaa jirtan dabarsaa maaloo sii birmata waaqayyoota hin jedhe ni waaqayyoota naa birmata jedha maaloo ila namni gannatu bukkee jirtu kun arga ke olkaas eenyu akka ta'e beeku eeyyee waan akka dhagaatti si fuuldura taa'ee si fuuldura achi akkatiin darbineef si godhu tokkotu jira umurii kee dura dhaabbate bara kee dura dhaabbate beeku eenyu akka taate beeku garuu si fuulduruma dhaabbatee hin ta'u wadduma sana jira sitti ulfaataa kan si dhibu baay'ee sitti ulfaataa akkuma kanatti attuma jira inni fudhachuma jira waayyaal tachuma jira idduma sana jira garuu waaqayyo akkanaan jira amma dhufee galgala kana sin duraan kaasanaan jedhaa jira waaqayyo warra amananiin jedheef haa ta'u Yesuus Kiristoos amananii kan nagaa jiraniif haa ta'u mayyuu ilaarraa tokko barraatti abaataatoo bakki jalatti keessan irra keella warri laafii beechi jalaan hordoftan Gafin ke sana debu. Gafin ke sana debu. Gafin ke sana debu. Sin mo rizumi ranjirta ni mo hallelujah jera malo. Hallelujah. Arkabera jera malo. Arkabera jera malo. Arkabera jera malo. Hallelujah. Wansi jera dukuma si kabe harka. Wansi kabe harka.
Waan maqaa kee qabu, waan hiriita kee qabu ergaa si baasaa jira ilmi Waaqayyo. Hallelujah. Shumee seemani beeku. Mee ka'iiti. Harkaan si baasa siin jedha Waaqayyotu waan nama si qabee jiru kan harkaan si baasa siin jedhaa. Amantiidhaan illa. Galati gilee akkas godhiiti harkaa bayeera jedha. Dari amantiidhaan laakasee taabooka. Dari harkaa bayeeti eeyyee dari waatu dhaamaa jira. Yes. Dari dhaamaa jira. Raakasee kabooraa piyaa. Yes. Ayyee. Ilargaa jirtu jira. Dhaamaa jira jigilee keerra waatu ba'aa jira. Waatu jigilee keetiin dhaamaa jira. Waaqayyotu dha'aa jira. Kan nama jettu gaafa amantiidhaan akkas waaqa fuura Waaqayyo simattan kan hallelujah. Tuma isaatti damee horsiin tajaajilan iyyuu kun dadhabamu gaafa isin amantiidhaan akkas taatanii onneedhaan Waaqayyoodhaan barbaadatan hallelujah. Amen. Yaadinaan Yesus. Rataka soko braki ababa she. Jesus Amen. jadi beran. Olkai naif heraje. Shume naif heraje malo. Jadi akka jedha Waaqayyo. Amma saatii makana kaasee naara si galfachiisa siin jedha Waaqayyo. Amen. Akka jedhe siin gadde siin jedha Waaqayyo. Amen. Nan dadhabe naan jette naan jedhe Waaqayyo. Amen. Nan dadhabe naan jette. Wayyo hiyyaddofte. Kanaaf jedhe Waaqayyo. Maalan taakkaman ta'uu jedhe. Amen. Ati argattus qabdu nyaattus hara galfiin qabdu. Yaaddoo jireenya keetu yaaddoo. Hara galfattee hin jiru. Garuu amma isaatii kanaa kaaseen jedhe Waaqayyo. Hara si galfachiisi. Mucaaf. Hara si galfachiisi. Uffee jette akka jiraattuun godha jedhe Waaqayyo. Amen. Maaloo galateeffadhaa fi Amen. dhugaastiin hin jedhe dhukkuba ittiin fayyine. Amma ammaatti dhukkuba ittiin fayyine namoota saddeet. Sinii kalatames dhukkuba maqaa qabu. Kintaarotii, sukkaar, dangittiitii. Dhukkuba madaan naanna keessanirra kan jiru namoota saddeettu jirtu as keessa. Dhukkuba maqaa garaagaraa qabu kan rakkattan. Namoota saddeettu as keessa jirtu. Amen. Amma garuu hafuurri qulqulluun akkas naan jedhaa jira. Laayibirraan immoo nama lama tokko ila laayibirraan hordoftu. Ija keetu si nyaata erga si jalqabe waggaa tokko. Laayibirra hordofaa jirta. Nama dhiira kan taateedha. Laayibii jalaan jirta. Kan si dhibu laayibii jalaan jirta. Iji jalaan jechuudha. Ija keetu erga si nyaachuu jalqabe erga si hoosisuu jalqabe tureera. Waan tureef immoo baay'ee yaaddofta. Wayyoo nan jaamaa jira. Mana kan jedhamu milikkina lakkasii ta'u mana sariillee godhatteetta yaalteetta garuu sii ta'uu dide hin fayyines. Amma garuu Waaqayyo akkasiin jedha nama nana. Hin yaaddeen mucaa ko hin jaamtu. Ana majja kee qaqqabadheera siin jedha Waaqayyo gooftaan koo. Amen. Amen. Ameen. Amen. Akkaman godhaa laata? Akkaman godhaa laata? Amen. Nama amantii qabuufan kenna ammas biqilee firdiisaa kan jettu kun. Mudirraa qabadhu. Carraan sii kenna. Carraatu si qaqqaba. Mudirraa qabadhu. Amantii qabdaa? Karaa wayii akkasii banuu morma addaati. Karaa wayii. Eeyyee dhugaadha. Eeyyee. Carraatu si qaqqabe kan si jedhu. Har'uma dhuftee asirra. Hirmaachaan ture. Yaa bakka hirmaata. Maal rakkoon qabu. Garuu bakka gammadda. Waan akkasiin dhagaa jira. Ilaa. Amen. Amma garuu yeroon kusiif yeroo hara galfii uffee akkati jettu. Amma garuu karaan sii baasa. Karaan kee banamaa hin ta'a. Nama galataan si galateeffatta. Akkati galateeffattu godha jedhe Waaqayyo. Amantiidhaan akka jedhe gaa. Afurri afaan har'a si galfachii tokko sirra dhufeera waan ta'eef. Uffee
Uffee. Ufea Jesus. Jadi, Ufea Jesus. Ufea Jesus. Ufea Jesus. Jadi. Amen. Ufea Jesus. Jadi, hallelujah. Amen. Jadi, hallelujah. Amen. Ufea Jesus. Amen. Wow. Wow. Mejira Yesus jara malu dabalat. Jira Jesus. Ya mayu dabalat. Jira Jesus. Mayu dabalat malu. Jira Jesus. Mayu dabalat malu. Rakata. Jira Jesus. Oh. Hallelujah. Woo. Amen. Abet. Afura kulkul. Afura kulkul. Amen. Malo zozote si matu malo. Nasimatu male nanjera. Samni kun nasimatu male ni waka yuguftan. Ani mo sabaka na wanang debi samnan ta nanjera. Amen. Amen. Nasimatu nanjera garuwa kayo. Amen. Kulkul tu kesa kona nyata jira. Hallelujah. Dola simate ni waka yo. Balagala sayo laban. Ani ko langgala nanjera. Amen. An gammachisu da bollan itlangala nanjera waka yo. Amen. An hiku da bitto langala nanjera waka yo. Amen. Ani bayyifatu da bitto langala nanjera waka yo. Amen. Yes. Anare battu da bitto langala nanjera waka yo. Amen. Na kiama tako soko imina na ko soko pechikana selara labo takia. Wow. Hey, janana na so jakata ko sora libara la baradia. Oh, yadinali Yesus. Yadinali Yesus. Amen. Amma yukil desi apura kullu siargat. Amen. Amma yusiargat. Amen. Kan siningga namo to ko argat hajira. Warra lapesani na bana nalargat na ngira waka yot. Wow. Hallelujah. Hallelujah. Amma harka kesa kan namani bukesa. Yes. Namoota hojjettanii hojiin harka keessanii waan isin qabattanillee abaaramaa ta'e. Amma isa kana isin irraa buusee harka keessanillee geeddaruudhaaf Waaqayyo waan isin qabattanillee hojii harka keessanii isin mi'eessuudhaaf xinnoo keessan guddatuudhaaf harka keessan kanatu abidda wayiitu qabata namoota kana. Amen. Asirraa gubeen harka isaanii akka eebbifamuun godha Waaqayyo. Kosoo kopiraakidhaan asoo. Amen. Raasaa harka keessan akkas godhaati warri laayivii jala jirtanis. Peejii jala jechuudha. Peejii jala kan jirtan harka keessa raasaa. Lakkas godhaati raasaa. Nyaata minarraa jedhaani. Kan eebba koo nyaatu. Kan nagaa koo nyaatu. Nyaata minarraa jedhaani. Hurkubaa birraa. Raakaa sokko baakidhaama. Yaadinali Yesuus. Yaadinali Yesuus. Yaadinali Yesuus. Yaadinali Yesuus. Amen. Amen. Yaadinali Yesuus. Amen. Dhugaan siniin jedha. Yoomnaa bari'aa. Yoomuma bari'aa. Yoomuma naa bari'aa. Akkuma namaatti. Yoomuma naa bari'aa. Namoota jettan. Hafuurri qulqulluun akkas naan jedhaa jira. Nan barsiisa isaan kanaaf naan jedha Waaqayyo. Dhugaan siniin jedha. Nan barsiisa. Isaaniif guyyaa fideera naan jedha Waaqayyo. Amen. Ay! Guyyaa fideera isaan kanaaf naan jedha hafuurri qulqulluu. Daakaa sokko brokkata. Wow. Simadda maalo. Simadda. Waatu nu gidduu deeme waa namatti hira. Iddoo isin jijjiirtanitti waatu isinitti hiramaa jira. Waatu isinitti hiramaa jira jedhan. Maalo simadda. Simadda hafuura kan. Hafuurri kun dinqiidha. እግዚአብሔር አባቱ እናመሰግናለን። ስም ይባረክ፣ ማደሪያ ይባረክ፣ ዙፋን ይባረክ። አንተ ድንቅ ነህ፣ አንተ ግሩም ነህ፣ አንተ ኃያል ነህ፣ አንተ ኤልሻዳይ ነህ፣ አንተ ኤሎሄም ነህ። Maalo simadda.
በናዝሬቱ በጌታ Seenano በኢየሱስም gaara ስለዚህ ba'e, ማለት seenano dachaa bu'e, ስለዚህ ማለት seenano ስለዚህ naamas ምሽት ta'e, እናመሰግናለን። seenano naamas ta'e. ድንቅ ነህ አንተ፣ Oh! Jananana. ኤልሻዳይ ነህ አንተ፣ ኤሎሂም ነህ አንተ። Yatakanaman, yadinan, ያድናል yadinan. ያድናል ያድናል ያድናል። Baradia. ኢየሱስ ጌታ Tamin galani na itisha roto kopaka arada da barada baradia. ኢየሱስ ጌታ Jesus, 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 አንተ Jesus, ድንቅ Jesus. ነህ አንተ፣ Watangale di panaka bigala ኃያል kuno. ነህ Nama biraga wanjiru bigala di ኤልሻዳይ panna. ነህ Namni አንተ፣ ilileka, ኤሎሂም ነህ። namni ilileka bujalala. እናመሰግንሃለን፣ እናከብርሃለን። Namni bujalala. ትግሩም ነህ አንተ፣ ኃያል ነህ አንተ፣ ኤልሻዳይ Wow, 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 wow. አንተ Namni ኤሎሂም ilileka, namum እግዚአብሔር ilileka. እናመሰግናለን። Namni wakayu ስም kan. ይባረክ፣ Namni ማደሪያ wakayu kan. ይባረክ፣ ዙፋን ይባረክ። ናዝሬቱ በጌታ በኢየሱስ ስለዚህ ምሽት እናመሰግናለን፣ እናከብርሃለን። በኢየሱስ ግሩም ነህ አንተ፣ በኢየሱስ ስም ኃያል ነህ አንተ፣ በኢየሱስ ስም ኤልሻዳይ ነህ አንተ፣ በኢየሱስ ስም ኤሎሂም ነህ አንተ፣ በኢየሱስ ያድናል ኢየሱስ ኢየሱስ Deemnee kanan daabirraa dudduuba kan jirtanis የምትችል warri respoondii godhatan immoo የምትሰራ eeggadha. የምትቀየር Raataataatatababa shit. በረከት ነው የታጠናቀው የለም ዝም መለክ ጌታ Ililleen hin jiru. Maafin iyyuu namni jara. Maal ta'e namni maaliif hin galateeffatu? Maaliif hin iyyuu? Maaliif hin faarfatu namni? Maal ta'e namni? Abeet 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 abeet.
Wow, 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 wow. Ilillee guddaa isaa Yesuus. Ilillee guddaa isaa, ilillee guddaa isaa. Hallelujah. Amen. Kam namatti tola jaran. Say hallelujah. Wow, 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 wow. Kam namatti tola, kam namatti tola, kam namatti tola, kam namatti tola. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Waaqayyoon galateeffadhaa. Jola rala borra baba baba shela bota bakia. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Abbaa keessan kana mayyuu. Deedaatti galateeffadhaa. Hallelujah. Meilleur que se rasa te jira Yesus jara malo. Mayu jira Yesus jara malo. Hallelujah. Amen. Amen. Yesus Kristus barabaran gofta. Amen. Yesus Kristus barabaran gofta dan jedhe. Amen. Yeroo bareedaa yeroo baay'ee namatti tolu Waaqayyo nuu kenneera. Amen. Kasaa Itoophiyaatti isaatii sadarraa eegallee sagalee Waaqayyo dhageenyerra sababa inni torkiin sirriin turree fi laayivii darbaa hin turre ifamanuu godha hundumti keessanii bor itti fufee jira. Bor akka isaa Itoophiyaatti saayii sadarraa eegalee itti fufee waan jiruuf. Borii itti fufee kamisa itti fufee himaata itti fufee qabna. Akka kanatti itti fufee torban kana guutummaa qabnaa jechuudha. Waan qabnuuf amma danda'ametti saayii sadarraa akkaatanii jechuudha. Akka isaa Itoophiyaatti galgala keessa namoonni isin tajaajilanii saffiramanii waan jiraniif akka kanatti otoo haala keessan mijeeffattanii dhuftanii baay'ee namatti tola. Isinin jechuun barbaada. Waaqayyo hidhaa namoota hedduu hidhaa jira. Nama hedduu gargaaraa jira. Nama hedduu lafaa kaasaa jira. Sagantaa kana hirmaattanii hin beektu baay'een keessan jechuudha. Waan biraa miti fayyuu namaati wanti nu barbaachisu wanti nu adda kanarra teenyu isa kanaaf kana gochuu hin dagatinaa. Kana gochuu hin dagatinaa dafaa kottaa isinin jechuu barbaannaa. Laayivii irra hordofaa turtan immoo isinaa eebbisu hin darbaa borsaatii itti tanaadha ka'e jechuudha. Uftaan baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Mirga keessan ammayyuu akkas godhaa. Waaqayyo jira jedhaa. Ammayyuu dabalaati Waaqayyo jira jedhaa. Ammayyuu dabalaati Waaqayyo jira jedhaa. An dhiisee bahuudhaaf jennaan afurri qulqulluun akkas naan jedha. Ammayyuu namootan gargaaraa jira. Nan dursiin naan jedha. An dadhabee baanaan. Jireenya keessan irratti Waaqayyo waa hojjetaa jirutu jira. Ammayyuu afura qulqulluutu gara keessan dhufaa jira. Isin of gadhiisaati afura qulqulluu keessumsiisaa. Waaqayyotu ofii makoon isaanitti mul'isa naan jedhe Waaqayyotu. Namoota guyyaan ga'eefitu jira waan ta'eedhaaf.
namoota guyyaa kee namoota guyyaa keessiseessaati keessiseefitti jiru waan ta'eef of gadhiisaatti mootii keessa madadhaati fidoo keessa madadhaati of gadhiisaa gooftaa kanatti hafuurri qulqulluun jira waan ta'eedha. Janana soko proti kamaradi amura. Waaqayyo takkanaan jedhu namootan dura waan xexxabseen dura isaaniitti baakaasatu jira naan jedha waaqayyo. Namoota waan akka dura isaanii waan dhaabbanne namoota milikkita immoo maal godha jennaan hafuurri qulqulluun hafuura kootiin gara isaanii kanaan jedha waaqayyo. Hin galle malee namootuma waa keessa utaalanii waantu jira ammayyuu rakkasee qaba. Ebooda kiyaamanaatiya. Namni si baasuu hin danda'u, eenyu si baasuu hin danda'u garuu hafuurri waaqayyo si baasaa jira ilaala. Hafuurri waaqayyo si qaqqabaa jira. Hafuura qulqulluutu iddoo kee jira rakkasee qaba. Ittoo kenna. Ammayyi maqaa Yesuus Kiristoos humni si baasu, hafuurri si baasu jireenya keerraa dhufu. Waaw. Nam tokko jechuudhani Saawol hawrii barbaada. Waaqayyo immoo Saawoliin barbaada. Hafuurri waaqayyo gaafa dhufu. Ila hin geeddarame dhibba geeddarame amma ammatti geeddaramnaani gaafa ni raasii haasa'uu jalqabani namicha akka kaleessaa akka sanatti beekamutu maal ta'e yaqiis lijmannakka ilmi kiis maal ta'e maaltu tuqee jedhan lama daqiiqaa keessatti geeddarame namichi kun amma isaati kana daqiiqa sekeendoo kana keessatti humni si geeddaru sirraa dhufu. Amen. Namni isa jennan lakkinaan jedhe hafuurri qulqulluun ni sinnaan jedhe. Amma isaatti makana daqiiqa sekeendii 40 gidduutti hafuurri qulqulluun namoota bira ga'uu qabaan jiniin jedhe. Sekeendii 40 gidduutti. Siyaasa maqaa Yesuusii. Siyaasa maqaa Yesuusii. Amma si argatu maqaa Yesuusii. Sekeendii 40 naan jedhe hafuurri qulqulluun. Sekeendii makana keessatti si argatu siin darbii. Siin darbii nama. Amen. Siin darbii nama maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naazreetiidha. Ini nama tua tu jatuh aja raja lah. Ila. Kita ni tu. Amen. Dia kasih kamu kosokoma kamu tak kamu. Kasih kamu rakyat baba sia. Haleluya. Kasih baratia baba. Wow. Kita tu makan hidup lagi tu. Operasi kita berapa sih tu? Jawab galera dah suruh kau betul kau sebaik saja. Raka kasih kabaran. Yes. Yes. Amen. Siapa tu beti cala kan jatuh? Beti cala siapa tu? Uri waka yung nasira do vera. Siapa tu? Amen. Nasira do vera. Nasira do vera. Nasira do vera. Raka se kabaya. Yak jaber man bas. Namu to baye. Namu dedu. Hallelujah. Namu dedu. Oh yes. Amma kali kasi kita amma semua wallahi. Aburu kullu amma sinra do vera. Namu sena kesan. Hindi ka na kesan. Hati ka na kesan dalala. Rata kasoko baratia baba. Balik nanti lewat. Kita futen uktesan. Ya futen uktesan. Futen apa? Kita dalam program keluar ni kita ada politikan. Yes. Yak jaber man basu. Yak jaber isake. Tahu ya mikayir. Tahu ya mifatan. Sita ya menagilno. Hallelujah. Amen. Demi ya mikayir. Allama ya mibarat. Hallelujah. Ya. Amen. Ela boleh dia kota kerja. Hujjates 2, argates 2,
Deemes duwwaa. Maali jireenyumti koo maaliif abaarame obboleetti jettu tokkotu jirti. Amantiidhaan kiishicha bani. Amantiidhaan gooftaa kee bani. Obboleettiin kun amma waaqayyotu lala isa duwwaa taate sanan guutanaa jira waaqayyo. Gaadinaal. Gaadinaal. Gaadinaal Yesuus. Wow. Hallelujah. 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 Amen. Wow. Ya baba soko pakai baba. Ya. Amen. Lubuko olma waga ketin rapati wantan si kode nuga bai male jal joten tain lubuko olma waga ketin rapati wantan si kode nuga bai male jal joten tain lubuko olma waga keti inrapati wantan si gode duga vai male jatendai bollaga di bango sakisa simase wetisi la pagarati sadebu sibase bollaga di bango sakisa simase wetisi lava pagarati sadebu sibase lava pagarati sadebu lava pagarati sadebu sibase lava pagarati sadebu sibase lava pagarati sadebu sibase all mawaga keti inrapati wantan si gode ruga bai male jal buko Hallelujah. all mawaga keti inrapati wantan si gode ruga bai male jal all mawaga keti inrapati wantan si gode ruga bai male jal Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yesus. Amen. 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 Oh, Amen. Amma yoo qulqulluutiin hin deemne nurraan deemne Amen. irraan deebiin malu Amen. Hallelujah. irraan deebiin malu Amen. Amen. Hallelujah. irraan deebiin malu Amen. amma maaliifan akkas deebi'e beektu isin Amen. nama dhukkuba gadameessaatiin Hallelujah. yeroo dheeraadhaaf dhukkubsatte amma wanta sitti dhagaamaa jiru kan si dhibu nama nana fayyinatu si ta'aa jira dhageessetta Amen. iyyitamee jira dhoot Amen. Hallelujah. sodaatiin Afurii qulqulluun amma yeroo kana akkasii qaqqabataa jira fayyinni kee dhibba 100% ta'eera politinan ilillee kee dhageessisi waaqayyoodhaaf Amen. ilillee kee dhageessisi waaw Amen. waaw lakki sagalee kee dhageessisi hin sodaatin ililisi waaqayyoota si fayyise maa sodaatti Hallelujah. galateeffattoonni immoo gargaartee nan arga rakkatte miidhamte yaaddofte amma garuu fayyinni sii ta'eera Amen. Amen. waaw
yeroo dhufte Amen. dugdaan rakkataa turte amma garuu nama nana ilaali duddi kee fayyee eenyuwaati rakkinni kenni guddaan dhukkuba dugdaati dugdatoo dagaa sitti buusa wanta hin godhin iyyuu hin jirtu nama nana galateeffadhutis waaqayyoon galateeffadhu amma ilaali seerra hin jiru galateeffadhu jal jedhi Amen. inni waaqayyootu galateeffadhu jal jedhiti seerra hin jiru sirra fayyadamu ilaali ka sila mo naggeddal jechuun dandeessu inni yoo sirra taatu galle makaraa argatu mangin galateeffadhu mo sirra jiru የእግዚአብሔር መንፈስ በኃይል አለ በኃይል Amen. አመዩ ዋቀዮ መነ ነማት ሙለዳና እንጀቻ ጅራ አመዩ Amen. ሙለቱ Amen. አሙለቱ Amen. አሙለቱ ይዘው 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 Ana jedhe eenyudha anadha maqaa Haaziriiti. Abeet waachaa jira. waan hedduu qabdaati nama nana waan hedduu gaaffii qabda gaaffii irratti gaaffii cimaa tokko bakka garaan kira re'ee qalbiin kira re'ee jirutu otoo waaqayyo kana naa godhe mana akkasan godha jettee wanta eegdutu jira Eeyyeen sirriidha. waan akka nama ka'ee karaa deemuudhaaf jedhee waa lapheen sarara re'ee garuu dadhabee jiru tan arga Sirriidha. nagaama Eeyyeen nagaama. Yesus. yaa wuu hin jettanii isinis gargaartanii maalu Hallelujah. hibu eeka Amen. taate dhugaadhaam gaafa isin akka kanatti sabbootanii bootanii namoonni waaqayyo gaafa isin hafuura waaqayyo isin kan akka kanatti bootan waan bojonjoraa waaqayyo waan gargaaru miti waan cal jedhee uruma taa'e dhiibee taa'u gargaaru waaqayyo kan akkasii Ameen. nama of gataa maal godha nabbichi of gateera Amen. jedhame maal ammayyu hojii waaqayyo tajaajila gaafa isin akkatti wanta taa'e deeme horunta isaa yaa'e haleluuya dhugaansi ofoo itti machoofte sana waaqayyo si harkaa fuudhee kolfaan sin gashaas keessaa namoota Amen. Amen. ittiin jaanjoofte garuu waaqayyo amma isa si harkaa fuudhee kolfaan si gashaan siin jedha. Amen. Namoonni lama mataa keessan qaqqabatanii ilaaltanii cinqatirraan kan nama daa'ee dhiigaa jiraa alatti na baay'eedha. Namoota jettantu jirtu dhuguma hin callaqamtan waan gootan dhabdan hin harkaan fuudha jedha waaqayyo ishee kana. Amen. Jaaber misikiree no sin harkaan fuudha ishee kana sin harkaan fuudha jedha waaqayyo. Kan deebi'a isa kana. Amen. Kan deebi'a ishee kanatti waaw. Jesus. Gizau. Gajirta. Eeyyeen dhagaan jira. Yesus. Wal argita kan si dhibu waaqayyo dhimma keessiif hin xumura hidhattee dadhabdee amma garuu harka kee keessa bu'a. Hin bu'a harka kee keessa jajjera maqaa Yesuusiin. Inna eegaa jirtu sun harka kee keessa hin bu'a. Ameen. Ameen. Hin bu'a harka kee keessa. Ameen. Karaan na duraan badu. Yesus karaadha. Dhugaan koo na waalamu. Yesus dhugaadha. Karaan na duraan badu. Yesus karaadha. Dhugaan koo na waalamu. Yesus dhugaadha. Amen. Hallelujah. Koi. Ammas nama amane nama ergaanitti fide waaqayyo. Ammas kajeelaadha. Qajeela dhagaa jirtaat. Dhagaan jira. Atis waansa akka nama karaa wayii deemuudhaaf jedhee garuu karaan isaa sun jalaa cufamee jiru wayittan arga.
Deemuu barbaadaatis. Dhugaadha. Na dabarsi Waaqayyo jettaatis nama nan. Dhugaadha gaaffii godhu. Eeyyee. Garuu waa keessa immoo buutee jirta keessa booda dhabde. Ela lafa irrina keetti harka kee qabeen ol si baaseen jedha Waaqayyo. Karaa keetti. Ameen. Ameen. Hallelujah. Yes, Amen. hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. La data kama. Meme jara. Amen. Waaqayyo diina keessanitti goolii galteera. Miilla keessa walirra naqadhaati itti kolfa. Amma isheen sinitti kolfite. Sinitti kolfite. Amen. Jedhi kolfi. Amen. Amen. Jedhe akka nama ilkaan hin qabnetti kolfiin maalu. Itti kolfi maalu. Jettuudha. Itti kolfi amma sitti kolfi. Shaayii itti kolfi dhugaa siin jedha. Bareechi ma kolfi erga kolfite maali? Nama dulloomee maa kolfi taate? Shaa gootee tasaa itti gootee kolfi. Tanni maali? Hallelujah. Turi yadina ko karaa korra kayyoo koo billaan hin deebisu murteeffadhee manaa sii ba'eera. Turi Amen. turi yadina ko karaa korra kayyoo koo billaan hin deebisu murteeffadhee manaa sii ba'eera. Amen. Amen. Hallelujah. Anoo irraa baddoonu na deema gonfoo dura koottan argama wanta guddaa jira dura galagale. Anoo irraa baddoonu na deema gonfoo dura koottan argama wanta guddaa jira Amen. galagale. Hallelujah.